Afaan namaa jalaa najaa bahuu ni feetaa? Namniniis afaan keetirraa najaa akka bahu ni feetaa? Namni akka sin zallamne yookiin ati akka nama hin zallamne ni feetaa? Namarraa nagaya tahuu ni feetaa? Namniniis sirraa akka nagaya tahu ni feetaa? Du'aa'ii tana baradhu. Ummu Salmaan ni jette radiyallahu anhu Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaa mana kiyyarraa bahe samii ol laaleeti du'aa'ii tana je'u malee hin deemu jette. Du'aan tuni tami laata? Wajjiin barranna inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب نستر، يا رب نجنك نجنك، يا ربي qulqullaawaan ka dilii hin dalayne suma qofa. Du'aayin tuni Sahiih Albaanii keessa jirti. Tirmidhii keessa jirti. Bakka adda addaa hedduu keessarraa ni argattan inshaallah. Akkana jetti du'aayin. Du'aa'iin tana qulqullaawaan hoggayyuu Rabbii guddaadha. Yaa Rabbi nu qulqulleessi. Nuti hundinuu dilaawoota, nuti hundinuu qaanyii hedduu qabna. Du'aa'ii tana hoggaa jette Rabbiin si sattara. Wajjiini suutatti jenna inshaallah. Akkana jetti du'aa'iin. Allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw azlama aw ajhala aw yujhala alayya. Irra deebina. Allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw uzalla aw adilla aw uzalla aw azlima aw azlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ma'naan isaa akkana, Yaa Rabbi ani sittiin maganfadha akkaan ani ilma namaa hin jallifne, ilmi namaatis ana kana akka hin jallifne. Akkasumaanuu ani sittiin maganfadha akkaan ilma namaa dilii hin dalaysisne, ilmi namaatiis dilii ana kana hin dalaysisne. Akkasumaanuu akkaan ani nama hin miine, namninis ana hin miine. Akkaan ani nama eeybiisaa qaanyii isaa jala maraataa tahee akkaan san jala hin deemne, namninis eeybii kiyya qaanyii kiyya jala akka maraataa tahee na jala hin deemne yaa Rabbi sittiin maganfadhaa jetti. Obboleen Islaamaa du'aa'ii tana odoo hin jenne manaa gadi hin bahin. Yeroo addaa keessa jira. Yeroo namni wal jala deemee, wal qoratee, waliif saaxila ol baasu keessa jira. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi nu sattari.